Har'a bakka bareeduu kooti daawwalee wajjin bashannanna jechuun qaba. Maaliif kanaan dura wajjin bashannanna jennee walitti himne irraa waan ta'eef amma bakka dabaluuf hin qaba akka isheen dhuftuuf. Maali silkii ishee moo dhokataa? Hello bareed. Aha, bakka maali waliin bashannanne ne beellama qabna miti. Daafii kottu ka bakka daafii kottu sin eegaan jira. Deemnetu bashannannaa waliin. Amma daf. Tole bakka ishee. Ciao. Nuftuuree bakka amma eeguu qaba. As waraabaa kennu. Kamera? Bagus deh. Mana bisi ada mana sih manis? Itu teh. Malam tuh aku mau tenang doang tuh nih. Aga gono am? Gara grocery sayo deh mia bashan nama. Ditere? Si bakan mati kok yang sifat serante. Itu kandem. Suara banyak. Bareed, jadi kami jet. Gile. Maali api aku majalah dah kimi nyofti mo. Kalad. Oka. Amma gawa to ko sistemu. Abban ki ya bai sorisa, maatin ki ya bai sorisa. Mana itti galu, mana rabbi jin wal kita jedhan. Maali fi wotte manni rabbi baay'ee bareeda. Bareedinni isaa akkana jedhe sitti mun danda'u waa'ee mana rabbi beekta jechuudha. Egaa manni kuusa akkuma mana rabbii kana baay'ee bareeda. Indaanu sireen irra ciisu, taa'umsi irra taa'u, kana malees bakka manni kun baay'ee waan bareedu wayidha. Mana rabbii waan caalu wayidha. Kanaafuu yoo rabbi jedhu gaa tokko keessatti agarsiisa ishee. Har'a hunda qeellaa lama nakee maa hunda barsu. Abjuun itti irra dabarsa. Isa irra barbaadde iyyuu garuu waan dhufu keessa ati ilma tiraampii qabachuu tiraampii beekta tiraamp sooressa qabachuu keetti gammadati yaa'e. Karaa qabeenyaatti dhiyeessine ka'uun keenya lafu baran. Sumatu kaamoo. Moo akka namaatti keessa kan ta'an. Kan namaatti maali kana baakuchuun ankochuu. Ankochuun moo ankeechuu. Ankoo fankeellee haa ta'u garuu. Kan abbaa keenyaan keenya. Inkosta wal meeru. Cosa? Amma maali beektaa? Amma lafa deemnee bashannanaa ture. Abbaan kiyyaa makiinaa V18 sii bitaa. Gaafa sana immoo lafa deemnu tun ta'e makiinaa V18dhaan bashannanuu qabna. Ilaaho. Ani moo waan asiin jedhu. Hoolaa. Itti cabbatee. Eesh. Brii sandi makiinaa ittiin siin bitatu sana akka fudhadhuuti. Itti lafa bitatu. Lafa maatti godhe lafti bashidha amma makiinaa bashannanaa sii jedhama kan gammaddooti. Itti asitee makiinaa bitatta. Makiinaa. Chala danda'ama. Nanti? Danda'ama. Oh, lihat. Danda'ama. Mee dhugi waan kana. Camra si dapat. Atau? Akka jaa'ibaatti namatti tola. Bareedu. Qoy mee akkas ba'ee dhufa na eegishi. Mukaan immoo haasa'e. Haasa'e.
Sibannaati. Nan salphadhee maalni beektaa? Shayiin bitaa fedhe nu beekne immoo garuu mirindaan haa bitatte immoo birrii mirindaan qabu bannaati na deeggadi bakka booda si fidaa ishee. Booda fiduu barbaadde. Ishi bakka akkamittan ceekee biratti si qaanessaree. Dhugumatti. Akka kun mudii maalchi deebiigaa akka nama fudhateetti ishee. Silaa birriin hin jiru salphadhee mucaan kun itti baganaa jiraata. Baree. Ani turte. Kaffaleen dhufe isaaba kaffaleen dhufe. Maalamma kanas tursaare. Birrii deebii baay'inaa adeemsanii kaffaleen dhufe mee adeemnu kaa. Shi bakka. Kaayee deemnu. Asirra baay'ee deemna bakka ishee. Koga, semalee jiraachuun danda'u. Maalaan semalee waan jira dhufu fakkaata. Ani dhugaa. Anaaf siimee rabbi tokko gochuunsa. Ani walumaa uumee fakkaata. Warqee kun talaan nu badhaasuu isaatti dhaamu. Siingaluu siif dafee. Harkuloon agarnaan fingichaara. Egaa maalli bittaa yeroo tokko warri kaan badaa wal fana deeman bashannana. Anaaf ati garuu carraa akkasii argannee walii wajjin deemni bashannanuu keenyaaf baay'ee guddaan gammadan. Gammaddu hojii. Gammachuun keenya baay'ee namatti tola. Yoo akkas ta'e malee immoo hin hawaatu qabu barteesse. Wala gammalee jaalala inni nyooftu. Inni nyooftu dhugumatti inni nyooftu akka mirindaa ammaa. Inni nyooftu. Mee maalitti fakkeessitamee waa'ee jaalala keenya? Almaa waan fakkeessu qabu shaayi. Dammi ittiin fakkeeffamu? Haa ta'u ishee bakka akkasitti yaadatan baay'ee gaarii. Naari nati onnee fati. Onnee naaramu. Onnee fati. Onnee fati onnee. Bareedduu ko amma ammaatti bashannanneerra akkamii bashannanni keenya sitti hin talu? Baay'ee tola. Kamaree? Baay'ee gaafa goonu har'aaf bakka nu gaa booda bashannannu hin galtu. Kilaasii kenna kellaa lawaalee hin galu. Mana goomoo? Maal fuutaa mana kootti booda bakka hin dhuftaa rakkoon qabu isaa yoo rabbi jedhe mana koon dhuftaa. Laakii carraa akka irraa argachuu dhiisuu nan danda'a waan ta'eef nama deemee ilaaluu qabu. Mana goomoo? Mana kunatti ilaaltaa? Manuma ishee. Maatii manaa sitti beekamu galii bakka booda dhuftaa. Fadheen dhufe. Maatte? Gwaddanyaa koo biraan deemaa galgalaan dhufaa jedheeni. Gwaddanyaa sakamiin akka ta'etti? Gwaddanyaa durbaan qabamu. Akkasidhaa? Sinimmaa illee eessatti si beeku. Mana kunatti adeematti? Mana kee magaalaa? Kanneen Mala di bidata waan rakkoo jira. Nana ta'e mana ko? Nana. Kottu kash. Nana ta'e mana ko? Nana wala sai ka mette. Shiga nana shi. Nana. Nana shi bakka. Egaa asuma lolli lafa. Marko remotiin abbana waay. Barrichi moo? Baay'ee harkuma abbana mako. Si bani na agarsiisa. Sheela. Kaseeda. Seeniga. Kira kotee gat. Boqqolloo kana moo? Baay'ee nama facaafate nu miti. Nu miti. Haala beeloo. Kanas hin qottisi.
Karaa mana kee immoo kobiliidhaan deemamee dhaqama. Baay'ee bareeda miti. Waanni hin jiru. Mana rabbii. Kunooti qabanne koo. Ani gaabboo soofichaa ni ara galfanna. Koi. Sen. Ani mati. Mana abbi maaltu jaa mana kee keessa maal mana rabbii kana fakkaata hin banne ka mana rabbii kanaan fakkeessuu keenan gaddaan garuu soofaa dhobeer soofaa Isuma kana soofaan. nan badee Kunoona isuma kana soofaan ko. kanuma nan badee sireen kiyoo Asuma ramna kunoona asum. kanamoo Isuma kana ramna la. kanamoo Reesilla. nan badee maalati sila maaliif na sobdeekka waan ati jette tokkoon saa hin agarre mana kee keessa dhufe. Mana rabbii fakkaatu. Nan badee mana rabbii maaf mana rabbii kanaan fakkeessitaati. Nan gadda garuu maaliif na sobde kanaadha jechuun amansiistee natti himteettee an dhugaansi jaalladha garuu waan asitti lammaffaa dhaabii koo akka hin dhaaban. Sidhaa sireen kee kanadha. Maali wantoonni qoshaashaan kun mana rabbii ettee na sobdee itoo an angilsii natti himteettee anisuma sirriitti jaalladha garuu sababii ati na sobdeef lammaffaa dhaabii koo naabbatu. Na jibbitaay. Darbee immoo kunoo laakaasiinis lafa ni jiru. Maaliif sababii ati dhugaan dubbanneef dhaabii koos maqaa koos akka hin oolu. Ciao. Kootu. Ciao. Kootu Nambade Gowwomsaan hin ta'u ijoolleen nan salphadhe. Hin deemtaay. Hin deemte. Nan salphadhe. Maajii sobuu dhaqee manni koo dhuguma mana seexanaayyuu fakkaatu. Mana rabbii fakkaatan jedhe maanni Gowwomsaan akkasis laawu. Hin deemtaay. Ayi.